وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما تنفعنا به يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي تنيات تجويدا كتابة تجويد المصور جزء تكفادا متدري سرعات التلاوة جو خيس جرة. سرعات التلاوة جتشون madaallan qaraatii yookaan saffisoota qaraatii, saffisoowwan qaraatii jechuudha. لتلاوة القرآن الكريم قراتي قرآن خبجما قناتي ثلاث سرعات سفس سديه تجراج، هي سفسني سدين سن التحقيق والتدوير والحدر. تحقيقا في تدويرا في حدري جاء بك. تحقيق جتشون مال جتشودا هو البطء في التلاوة من غير تمطيط. هو البطء سوت أوفودا في التلاوة كراتي خيستي من غير تمطيط هركسو دان غاباتو تاتي ملت. تحقيق جتشون كراتي خيستي سوت أوفودا هركسو daangaa baatuu taatee maletti. Osoo harkisa daangaa bahu hin harkifne suuta oofuudhaani tahqiiqaa jedhan tuni takka. Tan lammaffaadhaa at-tadwiir. Tadwiira jechuun huwa at-tawassutu fi sur'ati at-tilaawa. Jiddugalatti oofuudha qaraatii keessatti. Qaraatii keessatti jiddugalatti oofu. Osoo suutaas qara'uu hin tahin, jarjarsiteetis qara'uu osoo hin taane jiddugala kanatti oofuudhaani tadwiira jedhanii jechuudha. Sadaffaan al-hadr, hadriidha. Hadri jechuun maal jechuu jennaan huwa as-sur'atu fi tilaawa jarjarsuudha qaraatii keessatti min ghayri damji lil huruuf osoonii fi hin guysine yookaan osoo walitti hin laayne qubee keessatti min ghayri damjin lil huruuf jechuun qaraatii keessatti osoo qubee keessa hin neyne. Jarjara haa qabaatu malee guysitee daangaa baaftee haga qubee takka keessa darbitee osoo isii addan hin baafne akka qubee takkaatti qaraatee bira kuttuun geessu jarjarsuu hin qabdu jechuudha. Hoggaa hadriidha qaraatu. Qaraatiin Qur'aanaa saffisa sadeen kana qabdi. Takkaffaan suuta oofuu, lammaffaan jiddugalatti oofuu, sadaffaan jarjarsitee oofuudha jechuudha. Jarjarseetiin oofa jettee ammoo a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi waan kana jettaa kan beekamne qubee keessatti nannaqaa yookaahu akka nama waan biraa dhawatuu godhuun hin tahu jechuudha. Haga qubeen cufti haqa isii fudhattutti eeggachuudha qabda jechuudha saffisaan qaraatus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. كان كرود دوق قبل سفسة تاتوس. ويعم نهمته الثلاثة إسان كان سدين ويتشو تحقيقا في تدويرها في حدري سدين كناه نهمته مصطلح الترتيل. مصطلح ترتيلة جأمو نهمته خن رب سبحانه وتعالى قرآن خيسته هقان بي خينيان جو دبته ورتل القرآن ترتيلا خجئين سنجتشو قرآن ترتيلا أنكرئي ترتيلا أنكرأو خجئ نبي خينيتي قرآن بوسي أجج نبي خينيا نشوفتي جلتي قال جتشو نمني مسلمة شفتي أجج نبيين أجج من القرآن خيستي جلسينا دبته سن ربين. Musxalaxni tartiila ja'u sani qaraatii, saffisa qaraatii kana sadeenuu walitti ni hammataa je'e. Tartiila jechuun suuta oofuu qofaa miti waan taheef jecha. Tartiila jechuu kanaatu, li'annahu, tartiila jechuudhaatu, tajwiidul huruufi, qubee bareechuudhaa fi wa ma'rifatul wuquufi, beekuudha ammaas iddoolee waqfiidha bakka itti dhaaban beekuudha. Tartiila jechuun tajwiidul huruufi, qubee tolchuudha, qubee tolchuu fi wa ma'rifatul wuquufi, akkasuma ammaas bakka itti dhaabbattu, bakka itti agartee dhaaban beekuudhaatiitu tartiila ja'ama. Kanaaf jara kana sadeenuu musxalaxni tartiila jedhu san ni hammata jedhe. Tartiila tahqiiqa qofa irratti akka ati hin hiikne, yookaahu qaraatii suuta oofuu qofa irratti akka ati hin hiikneef, isii san sadeenuu, ta suuta qara'uudhaatiis, ta jiddugalaatiis, ta jarjarsuudhaatiis, tartiilli Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti dubbate sun ni hammataa siin jaa jechuudha. Kanaafuu hi je'e imaamni warra tafsiiraa Ibnu Jariir Axxabariin tafsiira isaa keessatti hoggaanii fi warattilil Qur'aana tartiilaa je'ee aayata Qur'aanaa kana fassaru maal je'ee fassare? Wabayyinil Qur'aana idhaa qara'tahu tabyiinaa jechuudha je'ee dubbate jechuudha. Addaan baasi, Qur'aana hoggaa isa qaraatu addaan baasuu, qubee cufaahuu addaan baaftee qara'uudharratti fassaree jechuudha. Ibnul Jariir Axxabariin akkasuma Mujaahidii fi Qataadaan faalleen kanumatti fassaranii jechuudha. Tajwiidul huruufi wa ma'rifatul wuquufii kana sanada hangam jabaa tahullee beekuu baadhu jaabbaan kitaaba kanaa Aliyyitti galchanii jedha. Haa tahuu, karaa kanaaniis tahuu baatee, tartiila jechuun qubee addaan baaftee osoo qubee qubee takka keessa hin neyne Qur'aana sirreessitee qara'uudha waan taateef jecha, qubee cufaafuu haqa isii kannitee qaraatii tahqiiqaa fi tadwiiraa fi hadriidhaas if keessatti hammata. Walaa ghinaa, durummaan hin jiru, liqaari'il Qur'aani, namicha Qur'aana qara'uuf durummaan hin jiru, ani tartiili, tartiila irratti oofurraa jechuu, mahmaa kaanat sur'atu qiraa'atihi, saffisni qaraatii isaa ka fedhe taatus, mahmaa kaanat, ka feete taatus, sur'atu qiraa'atihi, saffisni qaraatii isaa ta feete taatus jechuu, saddeen tana keessaa ta feete yoo haa taatu, tartiilaan Qur'aana qara'urraa durummaan namicha Qur'aana qara'uuf hin jiru jedha. Hayyee, mata dureen jalqabaa kaarraa kana fakkaata. Mata dureen itti aanu at-ta'awwudhu wal basmala ka jedhu kana. Murtee a'uudhuu fi bismillaa jechuudha. A'uudhuu fi bismillaa murtee isiiti jechuudha. Hukmu at-ta'awwudhi wal basmala mata duree, boqonnaan kun mata duree sadiif jalaa qaba, sadeen kanneen jechuudha. Hukmu at-ta'awwudhi wal basmala, al-awjuhu al-jaa'izatu 'inda at-ta'awwudhi wal basmala, awjuhu al-basmalati bayna as-suuratayni mata duree jedhu kana if jalaa qaba jechuudha. Hayyee, hukmu at-ta'awwudhi wal basmala, murtee a'uudhuu fi bismillah. Idhaa araada al-qaari'u, hoggaanii fi fedhe qara'aan, an yaqra'a shay'an, qara'uu wahii, min kitaabillaahi ta'aalaa, Qur'aana Rabbiitirraa tahe hoggaa qara'uu barbaade, falaa budda lah, isaaf hafiinsi hin jiru, min albadi'i, jalqaburra, bitta'awwudhi, a'uudhuu, a'uudhu billaahi min ashayxaani irrajiim je'ee jalqaburraa isaaf hafiinsi hin jiru, yookaa'u durummaan isaaf hin jiru. Maaliif? Imtithaalan, dalaguudhaaf, liqawlihi ta'aalaa, jecha Rabbiitti dalaguudhaaf, yookaahu jecha Rabbii jala deemuudhaaf, kan akkam jedhu: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Aayata Rabbii kana jalatti hogganamuudhaaf, aayata kanatti dalaguudhaaf, namichi Qur'aana jalqabu tokko a'uudhuudhaan jalqabuurraa isaaf hafinsi hin jiruu jedha. Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? فإذا قرأت القرآن، أي فإذا أردت أن تقرأ القرآن jechuu, hoggaanii fi Qur'aana qara'uu barbaadde، فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، shayxaana darbamaa taherraa, shayxaana rahmata Rabbiitirraa fageeffamaa taherraa Rabbitti maganfadhu, yookaahu Rabbiin tiifamii je'ee waan Rabbiin ajaja kana nabii keenya dabarse. Akkasuma. Ummata mu'minaa muslimaa cufatti dabarseef a'uudhuun jalqabuurraa Qur'aana hoggaa qaraatu si fafiinsi hin jiru jechuudha. Sawaa'un, waluma qixa, kaanat taatu, tilaawatuhu, qaraatiin namicha Qur'aana qara'uu sun, min bidaayati suura, jalqaba suuraarraa taatu, aw min wasaxihaa, yookaahuu walakkaa suuraarraa taatu, a'uudhuun jalqabuu keessatti waluma qixa jaa murtiin isiidha. Feetu walakkaa suuraarraa jalqabuu deemi, feetu xumura isiirraa jalqabuuf deemi, feetu jalqabarraa jalqabuuf deemi, a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jettee qaraatii tee hoggaa dura itti seentu jalqabuun waan irraa hafiinsi hin jirre jedha. Hayyee, bismillaanoo? Amma albasmala, ammoo bismillaan, falaa budda minhaa, isiillee irraa hafiinsi hin jiru, fi ibtidaa'i ayyi suura, isii qara'urraa, jalqabbii suuraa hundarratti isii qara'urraa hafiinsi hin jiru. Min suwaril Qur'aanil Kariim, jalqabbii suuraalee Qur'aanaa kana hunda durarratti isiin eegaluurraa hafiinsi hin jiru. Illaa suurata Tawbaa, suuraa Tawbaa malee. Waan suuraa Tawbaa hin tahin hunda hoggaa suuraa tokko jalqabdu bismillaahi irrahmaani irrahiim jettee jalqabuurraa hafiinsi siif hin jiru jedha. فإذا أراد القارئ، jalqabbii suuraa qofa irratti amma irraa dubbanne, suuraa Tawbaa qofa keessaa baasee jechu. Yoo walakkaadhaa fi suuraa jalqabarraa hin tahinoo kan jedhu siif ibsuu deema. فإذا أراد القارئ، hoggaanii fi fedhe namichi Qur'aana qara'u، أن يقرأ من وسط سورة، أن يقرأ qara'uu Qur'aana kana، من وسط سورة ما، walakkaa suuraa takkaarraa hoggaanii fi jalqabuu fedhe، وليس من أول، walakkaa suuraarraa maali, jalqaba suuraarraa kan hin tahin jechu، فهو مخير، inni filachiifamaadha. Maal filachiifama? بين البسملة، jidduu بسم الله الرحمن Aywa, ifama roobni roobuu jalqabnaan ifaan achumaan kute, maali, networkiin bahe. Hoggaa roobni roobu gaa biyya teenya networkii baha. Rabbi rahmata nu haa godhu, networkiin dimokiraatii kanallee taate. Hayyee, murtee a'uuduu fi bismillaatirra jirra. A'uuduu hoggaa suuraa jalqabdu cufarrattu la hoggaa qaraatii jalqabdu hundaahu, feetu qaraatii suuraa walakkaarraa eegalee, feetu jalqabarraa eegalee, a'uuduun eegaluurraa hafiinsi siif hin jiru jenna. Bismillaahii ammoo jalqaba suuraatti, suuraa Tawbaa malee suuraa hundarratti bismillaan jalqabuun dirqama barbaachisaadha jenna. Yoo walakkaa suuraa tahe hoohii jenna. Walakkaa suuraa keessatti ammoo qaraatii tee walakkaa suuraarraa hoggaa jalqabuu deemtu bismillaahi jechuu irratti namichi filachiifamaadha. Filannoo qabdaa jechuudha. Feetu bismillaahi jettee jalqabda, feetu ammoo a'uudhu jetteetuma aayata isaa irraa jalqabuu deemtu sanirraa itti fuftaa jee. ولكن التعوذ لا بد منه jeqoola. Ammoo ta'awudni yookaahu a'uuduun, maganfachuun jechuu, Rabbitti أعوذ بالله jettee، لا بد منه, durummaan irraa hin jiru jechuu, hin hafu jechuudha. كما تقدم, akkuma siif darbe. تنبيه، هناك بعض المواضع، bakka tanatti iddoolee gariitu الأولى فيها, kan irra caalu isii keessatti، للقارئ. Namicha Qur'aana qara'uuf allaa yubasmila cindaha, isii biratti bismillaahii jechuu dhabuun ka isaaf irra caaluutu jira. Bakka dubbii bismillah wal qabattuu tanatti aayatoota garii kan hoggaa isarraa eegaltu namichi Qur'aana qara'u bismillaahii jechuun dhiisuun irra isaaf caaluutu jira jee. Fakkeenyaaf, bakki akkasii sun bakka akkami? Wahiya al-aayaat allatii tata'allaqu bilkuffaar waddu'aa'i alayhim. Isiin aayatoowwan kaafira irratti rarraatu. Waddu'aa'i alayhim, akkasuma ammallee tan isaanirra kadhattu fa'a. Aw fadxi almunaafiqiina, takkaahuu aayata munaafiqa saaxiltu. Aw dhikri naari, yookaahuu aayata ibidda dubbattu. Wa akhbaarihaa, oduu ibiddaarraa illee haasawtu. Aw dhikri shayxaan, yookaahuu aayata shayxaanarraa dubbattu. Bakkoota akkanaa kanarratti bismillaahii jechuu dhabuudhaatu yookaahuu bismillaan aayata san eegaluu dhabuudhaatu irra siif caalaa ja'a. Fakkeenyaaf, وقالوا اتخذ الله ولدا aayata jiru kana kaafira irraa dubbachuu jira. Kanaaf a'uudhu jetteetuma وقالوا اتخذ الله ولدا jettee ooftaa ja'a. Kanatti irra siif caala. Akkasuma الشيطان يعدكم الفقر, shayxaanni miskiinummaa isinii baay'ilama ayata jiru. Waa'ee shayxaana irraa dubbataa jira. Ayatoota kana maleellee ka kana fakkaatu jechuu, kan waa'ee isaa asii olitti dubbanne, kan munaafiqa saaxiluus haa ta'u, kan waa'ee kuffaaraa irraa dubbatuu fi kan waa'ee ibiddaa irraa dubbatus haa ta'u, isiilee biratti bismillaan sifa rahmata rabbiiti waan taateef, jarri kun cufti isaaniitu warra rahmata rabbii haqa godhatuu miti waan taateef, bismillaahii jechuu dhabuudhaatu irra caalaa ja'a. وقد تتعين البسملة, takkee barbaachiftuudha taati bismillaahiidhaan eegaluun, إن كانت الآية, yoo taate aayanni, تبدأ, tajalqabdu, بضمير, ضميرا, يعود على الله, rabbi irratti deebi'uun yoo kan jalqabdu taate, bismillaahi jechuutu irra caalaa ja'a. نحو, akka fakkeenyaatti, إليه يرد علم الساعة ayata jedhu, gamuma rabbii deeffama. Damiirri إليه jedhu gama isaa deeffama jedhe, rabbi tahuu beekamaadha. Kanaafuu بسم الله الرحمن الرحيم bareedaadha jechu. Isaan jalqabuun bakka akkanaatti, bakka damiirri rabbitti deebi'u kanatti bareedaadha ja, irra siif caalaa ja. Akkuma san هو الذي خلقكم من طين, هو inni, الذي isa, خلقكم isin uume, من طين horofarraa hoggaa jedhu, isa san bismillaahi yoonii fi kan dura fiddu taate, rabbitti deebi'e waan taateef, bismillaahiinis maqaa rabbiiti waan ta'eef, bareedaadha tahaa, irra caalaadha tahaa jaa jechuudha. Kana fakkaata xukmiin a'uudhuu fi bismillaa wajjin wal qabatu. Kan itti aanu الأوجه الجائزة عند التعوذ والبسملة. Akkaataalee baqqaatu a'uudhuu fi bismillaa وأول مع أول التلاوة ji'iin kan itti aanu jechuudha. Akkasiif tolu taqdiirri bakka kana jiru مع أول التلاوة jettaan. Jalqabbii qaraatiitii wajjin. A'uudhuu fi bismillaa jalqabbii qaraatiitii wajjin karaalee itti qara'uun danda'amu jechuudha. Sun ilaalla. عند التعوذ والبسملة, أعوذ في بسم الله biratti, akkasuma مع أول السورة ittida, مع أول التلاوة ittidaatta, jalqabbii qaraatiitii wajjin, أربعة أوجه, wajhii yookaahuu akkaataa afuriitu jira. كلها, cufti isiitu, صحيحة صحيحة جائزة, itti qara'uufillee baqqaatu. وهي, akkaataan afran san, tan duraa قطع الجميع, cufa muruudha. Kana jechuun hunda addaan mummurtee hafuura jidduu baafataa qara'uudha. Akka fakkeenyaatti jedha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Qaxa'i hafuura fudhadhu jechuudha. Hafuura jidduu baafachuu jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم. Ammallee hafuura jidduu fudhatta. الحمد لله رب العالمين. Akkaataan قطع الجميع jaamu akka kana. Cufahawu koba kobatti addaan murtee qara'uu. Akkaataan lammaffaadhaa qaxucu tacawudi can ilbasmala. Acuuduu bismillaa irraa muruu. Wawaslu ilbasmala, bismillaa maxxansuu, biawwali tilaawa, jalqabbii qaraatiitii wajjin waliin maxxansu. Akka fakkeenyaatti, A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Hafuura fudhatta. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Akkaataan lammaffaa akkaataa kana. Isaan kana lamaan waliin maxxansite jechuudha. Akkaataan sadaffaadhaa waslu ta'awudhi bil basmala, bismillaa a'uudhuu maxxansuudha bismillatti, ma'a qax'i albasmala an awwal tilaawa, muruudhaa wajjiin, bismillaa jalqabbii qaraatiirraa muruudhaa wajjin. Akkamitti? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Achitti adda murtee الحمد لله رب العالمين. Kana kophaa qaraataa jechuudha. Jalqabbii qaraatiidha. Inni sadaffaa kana fakkaata. Inni afraffaatii fi xumuraa waslul jamiic, cufa isaatu waliin maxxansitee qara'uudha. Sun akkamii? Hafuura guddaa sirraa fadhagaa sun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Cufa isaatu hafuura tokkoon qara'uun waslul jamiic, hunda waliin maxxansuu ja'ama jechuudha. Akkaataa afran kanaatu a'uudhuu fi bismillaa fi jalqabbii qaraatii hoggaa qaraatu jiraa fi cuftinuu baqqaatuudha itti qara'uu dandeessa. Kana hunda ammoo dirqama fiduun qaba jettee wanni si dararu hin jirtu. Kana afran keessaa tokkotti qaraanaan siif hayyamamaa jechuudha. Wanni si barsiisuu fedhe, namoota akkaataa kanatti akkaataa afran kana keessaa tokkotti qara'an karaa sirrii irra jiraachuu beeki. Malee kana hundaahuu dirqama itti qara'uu qabda jechuudhaan miti jechuudha. Kana keessaa tokkotti qaraanaan ni baqqaa jechuudha gahe. Kan itti aanu awjuhul basmalati bayna suuratayni. Karaalee bismillaadhaa jidduu suuraa lamaatti kan dhuftee jechuudha. Suuraa lama jidduutti bismillaa dhufte akkaataa kamitti qara'amti kan jedhu. Lilbasmalati bayna suuratayni, bismillaadhaaf jidduu suuraa lamaatti, arbacatu awjuhin, akkaataa afuriitu jira. Caqliyya, sammuudhaan, kan sammuun herregamu, shalaggiidhaan jechu, akkaataa afuriitu jira. Talaatatu minha, akkaataa silaa sammutti herregamu sunirraa afran sunirraa sadi, jaa'izatun, baqqaatuudha, akkaataa itti dhuftee nu geesse jechu. Wawaaxidun mamnuuc, tokkommoo dhoggama. Akkaataan sun tokkoffaan isaa qaxcu, ay qaxcu aakhiri suura jechu. Xumura suuraadha, aakhiru suuraa asif fide garteemi. Qaxcu aakhiri suurati maca albasmala, an ilbasmala jechu. Xumura suuraa dhumtee bismillaa as deemturraa murtee, akkasuma mallee qaxcu bismillaa itti aanul bismillaallee jettee kophaasaa qaraatee, akkasuma jalqabbii suuraa itti aanutis kophaa qara'uu. Akkana jechuun suuraa xumuramees kophaa, bismillaas kophaa, bismillaa suuraa jidduu jiru kana. Akkasuma ayata irraa jalqabuu deemtu ka suuraa jalqabarra jiru kanaas kophaa qara'uu jechuu, qaxuul jamiicii jechuu. Inni lammaffaa immoo xumura suuraadhaa kophaa qaraatee bismillaa fi jalqaba suuraa itti aanu waliin maxxansitee qara'u. Akkaataan kunis baqqa'a. Inni sadaffaadhaa xumura suuraa dhumeetii fi waslul jamiici kan jennu jechuudha. Xumura suuraa dhumeetii fi bismillaadhaa fi aayata jalqabaatiis walumatti maxxansitee hafuura tokkoon qara'u. Kunis ni hayyamama. Inni afuraffaa kan hin hayyamamne immoo xumura suuraa dhumeetii fi bismillaa walitti aansitee hafuura tokkoon qaraatee, sun booda hafuura fudhattee jalqaba suuraa itti aanuu kophaa qara'u. Kun ammoo dhorgamaadha jedha. Waan akka jadwalaatti yookaan bakka ammaan tan akka sagantaatti as nuu kaa'e kana fakkeenyota isaatii wajjin akka isiniif galu bakka kana laalla jala kanatti. Akkaataa sadeen baqqa'aati ka duraa qaxuul jamiici ka jennuun kun ka akkami? Fakkeenyaaf, walam yakun lahu kufuwan ahad. Hafuura fudhanna. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Ammallee hafuura fudhannee, qul a'uudhu birabbil falaq. Hunda kopha kophaa qara'u jechuudha. Bismillaas kophaa, xumura suuraa dhumeettis kophaa, jalqaba suuraa itti aanuttis kophaa qara'u ayyamama. Kan lammaffaatis alwaqfu alaa aakhiri suurati almunqadiya. Suuraa dhume xumura isaa irratti dhaabu. Wa waslu albasmala bi awwal al-aatiya. Maxxansuudha bismillaa aayata itti aanu wajjin walitti. Akkami sun? Walam yakun lahu kufuwan ahad. Hafuura fudhatta. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Qul a'uudhu birabbil falaq. Hayyee, dhiifama gaa, roobaa guddatee ammallee networkiin nu baafte. Inni sadaffaadha, kan lammaffaadha eewa. Kan lammaffaadha suuraa dhumu jiru yookaan xumura suuraa dhumee kophaa qaraatee hafuura baafattee bismillaahii jalqabuu deemuu fi jalqaba suuraa itti aanuu waliin maxxansitee oofuudha jenna. Akka fakkeenyaatti, walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Qul a'uudhu birabbil falaq. Kana qara'u. Kunis hayyamamaadha. Inni sadeessoodhaa hayyamamaan waslul jamiici, cufa isaa waliin maxxansitee qara'u. Suni hafuura tokkoon osoo addaan hin baafne bakka takkatti qara'u jechuudha. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. كانت قرأوا جت. Kunilleen hayyamamaadha jedhe. Alwajhu almamnuu' akkaataa dhorgamaa tahe cinda albasmalati bayna suuratayni, bismillaa suuraa lama jidduu dhufte biratti akkaataa dhorgamaa tahe suni. Wayamtani'u wajhu wasli aakhiri suura, karaan xumura suuraadhaa maxxansuu ni dhorgama. Almunqadiyati, suuraa dhumaa jirtuu, bilbasmala, bismillaa wajji walin maxxansuu ni dhorgama. Maca qaxci albasmalati, muruudhaa wajjiin bismillaa, an awwali tilaawa, jalqaba silaa qaraatii as dhufaa jirtuu aayata itti aantee dhufaa jirtuutirraa murtee bismillaadhaa fi xumura suuraa dhumee walin maxxansitee oofuun dhorgama karaan kun. Akka fakkeenyaatti, walam yakun lahu kufuwan ahadun jettee bismillaahi walin maxxansitee asit dhaabdee sun booda qul a'uudhu birabbil falaq jettee qara'uu jechuudha. Akkanatti jechuudha. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. Hafuura fudhatteeti قل أعوذ برب الفلق jette. Akkaataan kun dhorgamaadha. Maaliif? ومنع هذا الوجه, akkaataan kun ni dhorgamee jedhe. لأنه, isa kanaatu, يوهم, seesisa, أن البسملة, bismillaan, للسورة, suuraa, المنقضية, suuraa xumuramteef seesisaa jedhe. Suuraan xumuramte suuraa Ikhlaasa. Waan xumura suuraa Ikhlaasii fi bismillaa waliin maxxansitee fi sanuufuu chira dhaabdeef ammaas bismillaan tun ta suuraa xumuramteetirraa takka, ayata suuraa xumuramteetirraa takka fakkeessa nama seesisa, kanaaf dhorgamee jira karaan kun. Kanaaf akkaataan bismillaa suuraa lama jidduutti qara'aniitis akkaataa kana fakkaata. Kan hafe tanbiiha. Tanbiihni maal jedha? Ala alqaari'i an yuraaciya al-i'raaba. Qara'aa irratti ni jira i'raaba eeggatuun. I'raaba jechuun harakaa xumura jechaa irra dhuftu. Wa qawaacid al-arabiyya, akkasuma bu'ura arabiyyaadhaa eeggachuutu isarra jiraata. Cinda waslihi ta'awudha, hoggaa walin maxxansu a'uuduu fi wal basmalata, bismillaa, wa awwala suura, ammaas jalqaba suuraadhaa hoggaa walin maxxansee hafuura tokkoon qara'u, i'raaba eeggatuun, qaacidaa bu'ura arabiyyaadhaa eeggachuun isarra jiraataa jedha. Akkuma hoggaa dhaabuutti qara'uun qabu jechuudha. Fakkeenyaaf, nama akkana qara'u jira, dogoggoraan hin qaree isin garsiisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق. Kuni dogoggora jechuudha. Akkam tahuu qaba hoggaanii fi kana waliin maxxansu? فيكسر الميم je, miim kasraa godha. التي في آخر التعوذ، tan a'uudhu irraa xumura jirtu, isii tana baana kasraa godha je isii tana. والميم من الرحيم، miimii الرحيم irra jirtu tanallee kasraa godha. ويسقط، ni kuffisa، همزة الوصل، همزة وصلii isii tana baana. من اقرأ، ammumaa hogguu qaraatu akkas jechuu qabde jechuudha. من اقرأ ta malee من اقرأ hin ta'u jechuudha. Ammumaa hogguu qaraanu kan achi dabarre asin gubbuma kana irra deebi'a. Tan jecha jalqaba اقرأ jedhu san irra jirtu, hamzaa waslii jalqaba asirra jirtu tana ni kuffisaa je. Hoggaa akkas godhe akkami qaraa jechuudha? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق. Akkasi qara'aa jechuudha. إن شاء الله darsiin keenya karraan tanaa kana fakkaata. Bakka kanatti wal qabsiisee, bakka kana qofa osoo hin tahin, a'uuduu fi bismillaa qofa osoo hin tahin, suuraalee aayanni isaa gaggabaabaati jira. Suuraalee sana aayata isaa gaggabaabaa kan hoggaa walitti aansitee qaraatu harakaa i'raabaa eeggachuun dirqama sirraa ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf, amma سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى hin ta'u jechuudha kana. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى ta'uu qaba jechuudha. Akkuma kana suuraa aayanni isaa gaggabaabaa cufa hoggaanii fi qaraatu waliin maxxansitee harakaa i'raabaa eeggattee qara'uudha qabde jechuudha. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. Seegaltee وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب hin ta'u jechuudha. Jarjara yeroodhaatii fi harrabni waliin na butame. Kanaaf harakaa i'raabaa aayatoota silaa qur'aanaa hundarrattuu eeggachuun as qofa osoo hin taane barbaachisaadha jechuudha. Wanni har'aan tana qaraane mata duree lama. Tokko maal ja'a? سرعات التلاوة kan jedhu saffisa qaraatiidhaati. Qaraatiin saffisa sadi qabdi jenne: suuta oofuu, akkasuma jiddugalatti oofuu fi jarjarsitee oofuu osoo daangaan baafne. Suutallee akka nama sakaraanee a'uudhu akka hin taanetti, a'uudhu akka qubee maddiitirraa qubeen hedduun dhalannetti, yookaan qubee takkarraa, qubee fatxaa qabdurraa harfiin maddii kan dhalannetti jechuudha. Harkisa akkasii osoo hin taane, harkisuma qiyaasaa, suutuma oofuu ta qiyaasaati suuta oofuunis. Akkasuma jarjarsuulleen osoo qubee keessanneen ولقد جعلنا في السماء akkan taane, جعلنا oo ta'e amma nuunii malee laam nyaadha jechuudha nuun keessatti. ولقد جعلنا hanqa ta'utti jechuudha. Onii fi ariitellee qubeen cufti haqa si eeggattee akka taatutti jechuudha. Isiin tun sadeenuu, ta suuta oofuutis, ta jiddugaleessaatis, ta jarjarsaatis, maalirraa hin haftu jenne, hin baatu jenne? Musxalaha tartiila jedhu irraa hin baatu jenne. Maaliif? Tartiila jechuudhaatu qubee bareechuudhaa fi iddoo itti dhaaban beekuudha jenne. Mata dureen lammaffaa kaarraan tana qaraane a'uuduu fi bismillaa murteessaati. A'uuduu fi bismillaa mata duree sadiif jalaa qaba kunifiifuu. Murtee a'uuduu fi bismillaa, akkasuma akkaataa a'uuduu fi bismillaa, akkasuma mallee akkaataa bismillaa suuraa lama jidduu dhufteeti. Murteen a'uuduu fi bismillaa: a'uudhu yeroo qur'aana jalqabdu cufaahuu, qaraatii qur'aanaa jalqabdu cufaahuu, a'uudhu jechuurraa hafiisisiif hin jiru jenne, ajaja rabbiiti waan ta'eef jecha. Qaraatiin tee jalqaba suuraarraa taatus, walakkaarraa taatus, a'uudhu jechuurraa hafiinsi hin jiru. Bismillaahiin ammoo yoonii fi agartee jalqaba suuraarraa taate bismillaa jechuun barbaachisaadha, dirqamaa jenne, yoo suuraa toobaa takkittii taate malee. Suuraan toobaa bismillaan wajjin dhufne waan taateef isii takkittii malee. Jalqaba suuraa hundarrattuu bismillaa jechuun dirqamaa jenna. Yoo bismillaa yoo qaraatii tee walakkaarraa eegaluuf ka deemtu taate hoo, bismillaa walakkaarraa, jalqaba bismillaarraa osoo hin tahin, gaafa kana filachiifamaadhaa jenna. Bismillaa jechuu fi dhiisuu keessatti. Akkasuma ammallee wanni irraan tana qaraane kan lammaffaadhaa, a'uudhu fi bismillaa jalqaba suuraatii wajjin akkaataa afur qabaachuu sii qaraane. Akkaataan tokkoffaan isii cufa koba koba qara'u, a'uudhus kophaa, bismillaas kophaa, jalqaba qaraatiitis kophaa. Akkaataan lammaffaa a'uudhu kophaa qaraatee bismillaa fi jalqaba suuraa walitti maxxansuu. Akkaataan sadaffaa a'uudhuu fi bismillaa waliin maxxansitee jalqabbii qaraatii teetii kophaa qara'u. Akkaataan afuraffaatii fi xumuraa cufa isiitu hafuura tokkoon waliin maxxansitee qara'uudhaa jenna. Kuni cuftinuu ni hayyamamaa jenna. Kan itti aanuu fi kan xumuraa kan nuti qaraane, bismillaa suuraa lama jidduutti hoggaa dhufte akkaataa kamii qaraamaa jenne? Akkaataa sadiitti qara'uun hayyamamaa jenne. Sunis tokkoffaan cufa isiituu koba kobaa qara'u, xumura suuraa dhumeetii fi bismillaas akkasuma ayata itti aanuus koba koba qara'uudha jenna. Kun ni hayyamama. Inni lammaffaa suuraa xumurame kophaa qaraatee bismillaa fi ayata itti aanu waliin maxxansitee oofuudha jenna. Kunis ni hayyamamaa jenna. Inni sadeessuutii fi xumuraa kan hayyamamurraa cufa isaatu waliin maxxansitee hafuura takkaa qara'uu jenna. Kunis ni dandeeyamaa jenne, ni baqa. Kan ammoo hin hayyamame, ka dhorkaadha. Isa afraffaati. Suni kami jennaan, aayata suuraa dhumee akkasuma bismillaa jalqabuu deemu waliin maxxansitee qaraatee aayata suuraa eegaluu deemtuu kophaa qara'uun ni dhorgamaa jennee. Darsiin keenya kaarraan tanaa kana fakkaata. التوفيق، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.